بالله كم تستطب الجروح ويبرأ جروح الكثير الجريح. بالله كم تستطب. ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم طهر قلوبنا من النفاق، وأعمالنا من الرياء، وألسنتنا من الكذب، وأعيننا من الخيانة، إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحبتي في الله، الحمد لله، الحمد لله baga رب سبحانه وتعالى eega halkan alhadaatii torbaan dabree arra Rabbi walin nu deeffate. Duuba alhamdulillah, yoo yaadattan guyyaa akka arraatii gartee duuba walit dhaammannee, du'aa'ii walii goonee, maasha Allah, osoo imaltuu gubbaa jirruu adda deemnee turre. Alhamdulillah, Rabbiin keenya guddina isaatiin, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jabeenya isaatiin walin nu deeffate. Obboleeyyan kiyya, baganaa jiraattan hundi keessanuu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هذا رمضان، ما شاء الله، بارك الله فيكم. MLD Ali، وعليكم السلام. أوبسا حسن، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عائشة، وعليكم السلام، ما شاء الله. سديس، الله أكبر، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. Hundi keessanuu، ما شاء الله، baga Rabbiin سبحانه وتعالى walitti nu deeffite. إن شاء الله yeroo gabaabduu waliin qabnu kana keeysatti warreen Rabbii keenyarraa سبحانه وتعالى duuba khayrii walii dhaamee, Rabbi سبحانه وتعالى walii kadhatee, إن شاء الله تعالى yeroo gabaabduu qabnaa. الحمد لله Rabbi waliin nu deebis. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبابية، ما شاء الله. سابية سابية، وعليكم السلام. أم منيرة، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خديجة، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، baga nagaan dhuftan، baga jiraattan. الله أكبر، kan fagoo jiru, kan dhihoo jiru، ما شاء الله. Aliyaa teenya، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Arra aliyaarin arkamte duuba. Ajaa'iba، ومن عجائب قدرة ربنا. Duuba الله أكبر، eh? ومن عجائب قدرة ربنا، arra aliyaallee arka. Mu'az، وعليكم السلام. Ah, obboleessa kiyya Mu'az, abuu, akkam naa jirta? ما شاء الله. Mu'az, Rabbi si haa fayyisu, obboleessa kiyya qaalii، بارك الله فيك. Rabbi si haa tiisu. ما شاء الله، obboleeyyan kiyya babbareedoo qaqqaalii, Rabbi isinii karadha. Duuba Rabbii guddaa isinii karadha, akka رب العزة والجلال haajaa teeysan xiqqoo guddoo Rabbi isinii guutu. Duuba amiin naajii, obboleessa kiyya, obboleettii tiyya. Duuba akka رب العزة والجلال amrii tee xiqqoo guddoo Rabbiin guddaan kiyya سبحانه وتعالى sii mijjeeysu. Duuba lubbuu tee xiqqoo naa qabi, obboleessa kiyya. Duuba وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، baga naa jiraattan. وعليكم السلام صالح، وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، بارك الله فيكم، ما شاء الله. Rabbiin سبحانه وتعالى bikka jirtutti amiin ji'i. Rabbiin si arga, si beeka. Maal akka barbaaddu si beeka gabricha isaa. Maal akka barbaaddu beekaatiin tun gabrittiin isaa. Wanni irraa dhokotu hin jiru Rabbul Izzati wal Jalaal. Allahumma yaa maalikal mulki. Yaa dhul jalaali wal ikraam. Yaa hayyu yaa qayyuum. Obboleeyyan kiyya kana naa gammachiisi yaa Allah. Aamiin naa jee obboleettiiti. Aamiin jee obboleessa kiyya Maariyaa teenya waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu baga nagaan naa dhufte bikka khayrii dhufte xiqqo gaa lubbuu tee sana qabu beeyta dubbillaan. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين ففروا إلى الله. Maali obboleessa kiyya? Maal waalaikum salaam Anwar Anwar kiyya maasha Allah. Muddathir waalaikum salaam warahmatullah Abdulaziz waalaikum salaam warahmatullah wabarakaatu. Maasha Allah obboleeyyan keenya qaqqaaliin obboleeyyan babbareedoo Haliimaa teenya waalaikum salaam warahmatullah wabarakaatu baga nagaan dhufte. Rahma waalaikum salaam Rihaana waalaikum salaam warahmatullah wabarakaatu. Duuba aamiin ji. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala haajaa tee sii guutuu irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aala amrii tee sii laaffisu irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aala rakkoo si furu irratti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala muraada kee si dhaqqabsiisu irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aala amrii kee si laaffisu irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aala joollee tee sii qajeelchu irratti Rabbi subhaanahu wa ta'aala waan barbaadde hunda argatu irratti Rabbiin dandaha. Duuba ati aamiinuma ji'i. Duuba Rabbi sii kanna Rabbii sii godha Rabbi sii kadhadha. Duuba Rabbal aalamiin ni maal jaabboleeyyan kiyya? Wa idhaa sa'alaka cibaadii annii fa innii qariibun ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan. Laali duuba da'wata daa'i idhaa da'aan dubbiin bikka san jirti. Duuba obboleessa kiyya obboleettii tiyya laal yaa Rabbi nu beeysisi. Duuba yaa Rabbi nu beeysisi. Wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Zubeer baga nagaan dhufte obboleessa kiyya gammachuu. Wa alaikum assalaam baga naa jiraatte obboleessa kiyya baarakallahu fiik. Rabbiin guddaan bikka jirtan isin biraa jiraatu. Rabbi subhaanahu wa ta'ala haajaa teessan isinii haa guutu. Waan jabaate hunda Rabbi isinii haa laaffisu. Waan fagaate hunda Rabbi si haa dhiisu. Duuba dubbiin bikka tam jirti gartee? Duuba ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya ilaal Rabbal aalamiin waan jedhu dhageeffadhu. Ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan akkana jaa Rabbul izzati wal jalaal. Ujiibu da'wata daa'i idhaa da'aan. Eenyu duuba? Eenyu ka Rabbi kadhatu? Duuba eenyu ka Rabbi isaa halkan keeysa kadhatu? Eenyu ka Rabbii isaa guyyaa keeysa kadhatu? Eenyu ka Rabbii isaa namaa wajji kadhatu? Eenyu ka Rabbii isaa kophaa isaa kadhatu? Akkana duuba Rabbi si milkeessa. Duuba shakkiin godhin. Laal ujiibu da'wata daa'i idhaa da'an dubbiin achi jirti. Duuba baarakallahu fiikum yaa Rabbi nu beeysi. Duuba alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Rabbi gartee duuba maasha Allah warreen gartee duuba khayrii sheer gootan hundinuu warreen gartee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala hundi keeysaniihu obboleeyyan kiyya Rabbal aalamiin ni gartee duuba Naam baarakallahu fiikum. Laalaa duuba obboleeyyan keenya Rabbul izzati wal jalaal amrii hunda Rabbi sii laaffisa. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala haajaa hunda Rabbi sii guuta. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aala khayrii addunyaa aakhiraa wali sii qaba obboleeyyan aakhiraadha. Duuba tanaaf inshaa Allahu ta'aala namuu bikke jirtanii dhaamsa guddaa garte isinii qabna duuba arraan tan. Waalaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu obboleettii teenya tan Kanadaa baga nagaan nu dhufte. Maasha Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'aala fayyaa bareedduu si haa kannu. Duuba Rabbi haajaa tee hunda si haa guutu. Duuba insha Allah ganda keeysaniif arra dirmatuu barbaanna. Duuba wanni dhaamsi guddaan arraan tana gartee duuba live seeneef kaniin gartee fayyallee hin qabne sanuu waan jabduu gartee duuba obboleeyyan keenya waan jabduu harkaa nu qaba. Obboleeyyan keenya namuu gartee bikka jirtanii duuba dhaamsa kana wal dhaqqabsiisa. Dhaamsa gartee duuba walii dabarsinu kana daqiiqaa gabaabduu takka waliif dabarsinaa. Dhaamsa kana gartee waliif dabarsaa ahibbatii fillah. Maaliif jennaan obboleeyyan keenya amrii jabduu harkaa nu qaba. Amrii jabduu harkaa nu qaba. Wanni harkaa nu qabu obboleeyyan keenya dubbii jabduudha. Walii share godha. Walii dabarsa. Nama hunda bira gahuu qaba. Namni waan Rabbi sii kanne gartee du'aa'illee taatu akka nu gootu duuba. Dubbii jabduudha. Dubbii akka malee jabduuti. Osoo hawaasni guddaan kun jiruu, osoo ummanni Oromoo bal'aan Islaamaa kun jiruu, osoo hawaasni guddaan kun jiruu ummanni biraa akka nun injifanne obboleeyyan keenya duuba. Akka ummanni biraa nun injifanne. Arra gartee duba qabsoo namaa wajji seennee jirraa jechu. Qabsoo guddoo takka namaa wajji seenne. Insha Allah keessa isinii ibsa. Namni as jirtan hundinuu ka dhageessanilleen nama biratti dabarsaatii. Insha Allah duuba eega tattaaffii teenyaati. Eega gartee waan qabnu wali baafanne waan qabnu hunda walirra kaayyanne harka gartee duuba waan kana wayta galfanne duuba Rabbii keenya gargaarsifanne insha Allah eega nuti gartee waan kana waan dandeenyuun walii dirmanne eegasii Rabbii keenya irra gargaarsifanne harka naqatuu teenya bi'iznillaahi ta'aala. Rabbiin keenya nuu godha duuba. Rabbiitu nuu taasisa. Wanni arraan tana gartee duuba jabduun harkaa nuu qabdu obboleeyyan akhiraadha. Biyya Kaalgaarii keessa Kanadaa. Kanadaa keessa Kaalgaarii biyya ja'an gartee duuba hawaasa keenya ummata Oromoo, ummata Muslimaa, ummata guddaa qubata obboleeyyan keenya. Ummata kana duuba waan tokko isaan mudate. Waan hedduu garaa nama nyaatu. Bikka ijoollee isaanii itti barsiifatan. Bikka kireeffatanii maallaqa biyya sanii doolaara 5,000n baatii kireeffatanii taa'anii itti waa barsiifatan wanni san duuba osoo akkasi gaggeeffataa jiranii manni san akkuma beeytan biyya Kaalgaarii jaan kana baradootu bu'aa hancabbii bu'aa hancabbiin duuba manarra buutee manni dhimmise jechuudha. Duuba mana kana tolfadhaa abbaan manaatis tolchuu hin dandeenye isin tolfadhaa ja'an ummanni keenyallee ni beeytan biyya kana mana tolchuun maallaqa guddaa fadhaa jechuudha. Akkasi duuba alatti irraa bahan. Eegasii duuba obboleeyyan keenya mana tokko argatan ummanni obboleeyyan keenya Kaalgaarii kun mana tokko argatan. Manni kun mana baankiin gurguruu barbaaddu. Manni kun gatiin silaa inni itti shalagamu doolaara 3 miliyoona silaa. Doolaara 3 miliyoonatti dhiyaatu duuba. Obboleeyyan akhiraa. Doolaara 3 miliyoonatti ka dhiyaatu kana ummanni wayita walii galanii doolaara 1.1 miliyoonatti walii galanii wayita isaan bituu deeman jechuudha. Amma hawaasni keenya wayita isaan bituu deeman keessatti kaampaaniin biraa ummanni biraa irra dhufee maallaqa irratti idee duuba. Wayita kana duuba manni murtiidhaa maal godhan jechu waan jaaniin isin lachuutu warreen masjidaa barbaadus warreen waan biraatiif barbaadu ummata kaampaanii kunis gatii gartee maayyii envelope keessa kaayaati. Envelope keessa kaayaa cuqqaalaa nutti fidaa jiran isin lachuutu. Amma uummanni keenya maal godhe? 1,300,000 katabanii keessa kaayanii jechuudha. Uummanni sanu maal godhan? 1,200,000 fi wayi. Maallaqa waa xiqquma xiqqoo irraa hir'isaniiti hin dandahan isaaniif fakkaate isaan ammaan tana beeyta. Hin dandahan ja'aniiti 1.2 fi wayi 3.3 miliyoona kan geenye gad godhaniiti keessa kaayan isaanilleen. Amma manni murtii hagguu waraqaa gartee isaan lachuutu wayita dhihaate fuudhe. Maal godhe jechuudha? Ni banan, hagguu banan ummata keenyaatu maallaqni isaanii qarshuma 100,000, qarshii $800 maal jaan, maallaquma gabaa waa xiqqoo tokkoon kamtu caale jechuudha? Ka ummata keenyaatu caale. Manni murtii duuba waan isaaniin jaan, obboleeyyan keenya, hiree isiniitu argate. Isiniitiitu argate, hiree. Isiniif kannina. Maaliif? Maallaqa isiniitu irra caale. Ummata saniin dhiifama jaaniin. Ammoo ummata sanii waan jaan, hiree takka ni qabdan jaan ammallee. Hiree takka isiniif ammallee ni qabdan jaaniin. Hireen takkittiin, yoo ummanni kun baatii takkaa fi guyyaa 15 keessatti, haga gartee February guyyaa 15 jechuudha. Arrarraa baatii takkaa fi guyyaa 15, yeroo san keessatti toora baatii lamaatii fi wayi. Amma yoo isaan ammoo maallaqa kana guyyaa nuti isaanii kanine keessatti kan finne taate, isiniif fudhata jaaniin duuba. Amma duuba akkasitti uummanni keenya achirraa bahe duuba. Obboleeyyan keenya, ummata keenya duuba maalirra kaayan? Jalqaba duraatii $100,000 lafa kaaya jaaniin qabdi. Lammaffa, maallaqa hafe 1,200,000 baatii faranjii baatii 2 guyyaa 15 fidaa jaaniin guututti. Yoo fiduu baattan, laali duuba obboleeyyan keenya, yoo ni ka fiduu baattan taatan, baatii faranjii guyyaa 15, February guyyaa 15 yoo isin kan finne taate, $1,200,000 hafe yoo kan finne taate, tokkoffa 100,000 duraan keeysan ni dhabdan. Lammaffa, ammallee sababaa gartee duuba mana kanaa qabdaniif jecha silaa ka gurguratuu dandeenyu, ammallee adaba qabdanii jaaniin duuba. Tanaaf obboleeyyan kiyya, duuba obboleeyyan keenya rafaan jiran duuba. Ammaan tana alhamdulillah $700,000, maasha Allah, lafaa qaban. Yeroo ammaan tanaa kana keessatti $700,000 lafaa qabanii, meeqaatu hafa jechuu? $600,000 qofaatiitu hafaa jechuu, obboleeyyan keenya kagartee duuba isaan bira jiru wajjin 600,000, insha Allah, $600,000. Duuba arraan tana Oromoon bahaa dhiha, Oromoon Islaamaa bahaa dhihaa, kaabaa kibba, namuu waan qabu yoo walit darbe, obboleeyyan keenya kana furuu dandeenyaa jechuu, insha Allahu ta'ala. Kan qabneefis Rabbi haa kannu, aamin naaji. Aboo kan qabne, yaa Rabbi, gartee rizqii gama keetii kanniif, yaa Rabbi, yaa Rabbi, hulaa rizqii baniif. Obboleettii teenya ta qabeenya hin qabne, yaa Rabbi, abbaa qabeenyaa godhi. Yaa Rabbi, obboleessa keenya ka qabeenya hin qabne gartee abbaa qabeenyaa godhi. Aboo Rabbi nu bira haa guutu duuba, aamin jee obboleessa kiyya, obboleettii. Rabbi gartee waraqaa tanaa miti, waraqaa tana Rabbi nu bira haa guutu duuba. Laal, Rabbiin waraqaa tana nu bira haa guutu, obboleeyyan akhiraadha. Warra ammoo wayta waraqaan tun isa bira dhufte, doolaara taatu, qarshii taatu, riyaala taatu, paawundii taatu, gartee duuba maallaqa Awurooppaa taatu, maallaqa gartee diinaara taatu, Rabbi nu bira haa guutu duuba, aamiin jii. Rabbiin namaa kanna, Rabbii sii kanna duuba. Laal, ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Aboo bikka irraa yaanne irraa رب العزة والجلال si haa kannu duuba, obboleessa kiyya. Bikka ati yaanne irraa Rabbiin si haa kannu, obboleettii tiyya, duuba khaznaa isaarraa Rabbi si haa kannu. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Duuba obboleeyyan keenya kun, wallahi, sheyni keenya Shee Abdul Hafiz hafidahullah arraan tana gartee duuba imaama gartee masjida Bilaal, masjida Kaalgaarii, rafaan jiru obboleeyyan kiyya duuba. Yaa Rabbii kiyya, guddina keetiin si kadhadhe duuba. Yaa Rabbii keenya, jabeenya keetiin si kadhadhe duuba. Yaa Rabbii kiyya, gartee duuba, yaa Rabbi, bikka tana nun harkaan baasin, yaa Allah. Yaa Rabbii kiyya, nun harkaan baasin, aamiin naa ji obboleessa kiyya. Aamiin ji obboleettii tiyya. Sababaa ati aamiin jetteen Rabbi du'aa'ii teenya nuu qeebaluu mala. Rabbi bikka tana nu harkaan baasin duuba. Rabbiin bikka tana nun harkaan baasin. Rabbal Aalamiinni subhaanahu wa ta'aala bikka tana gartee duuba nu harkaa hin baasini. Rabbiin guddaan subhaanahu wa ta'aala. Warra gartee duuba insha Allahu ta'ala Rabbul Izzati wal Jalaal bikka tana Rabbiin guddaan nu harkaan baasin yoo ni gartee ka mul'atu taate asumarrattiin gartee duuba yoo ka mul'atu taate insha Allah Rabbiin mee Rabbiin nu laafisu. Mee yoo wanni kun mul'ate gaa bikki gartee duuba bikka tana dachii guddoo kana masjidni kana yoo kan mul'atu taate isiniif insha Allah yaa kana fakkaata. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duuba background illee booda tolchinee isinii gadhiisna akkasi duuba. Baarakallahu fiikum. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hunda keessanuu Rabbi isin haa gammachiisu. Du'aayii nu godhaatii, du'aayii nu godhaa insha Allah. Rabbi subhaanahu wa ta'ala bikka tana Rabbiin guddaan nu harka haa naqu duuba maasha Allah. Baarakallahu fiikum. Maasha Allah, jazakumullahu khairan. Yeah, thank you, Sister Khadija from Chicago. Thank you so much for your message. MashaAllah, barakallahu fiik. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you and your family, inshallah. Obboleeyyan kiyya, duuba wanni biyya westernii kana keessatti, biyya Ameerikaa fi Awurooppaa kana keessatti masjidni akka malee barbaachisaa beekaa duuba obboleeyyan keenya. Arraan tana dhaloota gartee duuba biyya tana keessa dhalatu. Dhaloonni biyya kana keessa dhalatu wanni irraa sodaatamu akkuma kana dura isin yaadachiise, wanni irraa sodaatamu waan biraatii miti beeka. Wanni irraa sodaatamu waan nyaatu dhabaa miti. Ilmoon gartee duba biyya gartee westernii keessa dhalatte, Awurooppaa haa taatu, Kanadaa haa taatu, Ameerikaa keessatti haa taatu, wanni gartee duuba isaan irraa sodaatan gartee duba ni dhukkubsatanii bikkatti walla dhabnaa miti, nyaachifnaa dhabnaa, bikka raffisu dhabnaa miti, walaakin ammoo amantii isaaniiti, islaamummaa. Duuba arraan tana gartee bikka akkanaa tana ilmaanii fi afaanii fi amantii fi qur'aana itti barsiifatanii bikkatti godhatuun hedduu barbaachisa. Ammallee yooni gartee duuba abbootiin silaahuu addunyaa tanarraa deemuun hin oolu, walaakin joollee tana rakkina guddaa tokko irraa buusan. Duuba dhaloonni arraa dhaloota waa jaaru. Duuba dhaloonni arraa, obboleeyyan akhiraa, dhaloota waa jaaru. Maaliif jechu, arraan tana yoo gartee kajaaramu taate dhaloonni dura boodaa jechuu itti yaadda'u jechuu. Waa jaarutti amma booda waa bituu fi waa jaarutti yaadda'u. Maaliin yaadda'u jechuu? Waan sanii achitti yaaddawaa jechuu. Akkamitti amantii teen jabeeffannaa, barsiifannaa, ilmii baratuu, barsiisuu, jabaatuu gartee duuba haala hundaanuu. Duuba tanaaf hedduu barbaachisa. Biyya westernii keessatti yeroo ammaa tana keessatti waan kana gartee duuba irratti dhaloonni amma jiru kun wallaahi itti gammaduu ta'a jechuudha. Waan ilmaan baru achi keessatti imaama tahanii, ilmaan baru achi keessatti gartee duuba dalaguuf taa'an, jiraachuuf taa'an maal godhaniif jechu? Wallaahi du'aa'ii godhan jechu. Haadha abbaa isaaniitiif du'aa'ii godhan. Haadha abbaa isaaniitiif, haadha abbaaf du'aa'ii godhuu ta'an jechu. Sababaa maaliitiif? Sababaa isaan gartee duuba waan kana gadhaabaniif. Kanaaf obboleeyyan akhiraadha, duuba namuu bikka jiru waan kana gartee duuba dhaamsa insha Allah facaasaa. Insha Allah Rabbal Aalamiinni subhaanahu wa ta'ala waan kana nu harka naqa jenneeti abdii qabna. Irraa illee qooda fudhadhaa. Warra irraa qooda fudhatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa taasisu. Ammallee sagantaa teenya yoo Rabbi je'e istamriir. Assalaamu alaikum. Si deebisutti qoboota. Ayyaa, siif hin deebisaa. Duuba tanaaf obboleeyyan keenya irraa qooda fudhadhaan isiniin jaa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duuba obboleeyyan keenya kana Rabbiin nu haa gargaaru. Rabbi nu haa gammachiisu. Rabbiin obboleeyyan keenya nu haa gammachiisu. Waan kana Rabbi nu harkaa hin baasinii. Rabbi subhaana wa ta'aalaa waan kana nu harkaa hin baasinii. Inshaa Allah namuu namni dandeeysan hundinuu gartee waan dandeeysanin irraa qooda furadha. Akkasumatti inshaa Allah ahibbatii fillaa sagantaa teenya yeroo ammaa dur dabarsinu kanarraa ni jijjiirra inshaa Allah yoo Rabbi jee. Sa'aan itti jijjiirrus Rabbiin guddaan nu haa laaffisu. Yeroo gartee inshaa Allah akka biyya gartee duuba Makkatti toora za'aa 5:00 insha Allahu ta'ala, sa'aa 5 taha za'aa booda yoo Rabbi fedhe, insha Allah za'aa sanitti jijjiiruuf yaalii goona yoo Rabbi fedhe, insha Allah. Yoo Rabbi fedhe borumarraa yoo Rabbi jedhe, insha Allah akkasitti quba qabaadha. Warreen sa'aa tana seentanii yeroo biraa na hordoftan hundinuu, insha Allah yoo Rabbi isinii mijjeesse sa'aa san irratti goona. Baarakallahu fiikum, Rabbiin nu haa mijjeessu. Warreen du'aa'ii gartee duuba asirratti naa godhe jettan hundini keessaniihu Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa haajaa teessan xiqqoo fi guddoo Rabbiin guddaan isiniif haa guutu. Amrii teessan hunda Rabbi isinii haa laaffisu. Warreen dhukkubsatu hunda Rabbi nu haa caafiyu. Warreen gartee duuba yaanni adda addaa irra jiru gartee duuba warreen gartee duuba nama tokko wallahi maal naan jee, nama obboleessaatii, mucaa xiqqaa amata 4 kan sukkarri narraa qabee jira jee. Wallahi obboleessa keenya san Rabbiin gartee mee namuu aamiin ja'aaf, ilma isaa san Rabbi haa fayyisuuf duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa Rabbiin guddaan haa fayyisuuf duuba, aamiin naa ja'aaf. Amata 4 jee, mucaan kiyya sukkaraatu narraa qabe ja'a. Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa haa fudhu duuba, Rabbul izzati wal jalaal Rabbi irraa haa fuudhu. Fayyaa gartee duuba mucaa isaatiin Rabbi haa gammachiisu. Akkasumatti obboleettii teenya takka Rabbi subhaanahu wa ta'ala Rabbiin obboleettii teenya tanallee Rabbi iimaana Rabbi isii haa dabalu, haadha abbaa isii karaa kheyrii irratti gartee Rabbi umrii haa dheeressuufi. Akkasumatti obboleettiin teenya tun duuba insha Allah nama kheyriitii waa sadi dhaammattee, waa sadeen irraa gartee duuba iimaana jette. Rabbi iimaana irratti Rabbi haa dabaluuf obboleettii teenya tana, haadha abbaa isii Rabbi umrii haa dheeressuufi karaa gartee kheyrii irratti. Akkasumatti gartee duuba obboleettiin teenya tun nama gartee heeruma barbaadu, Rabbi subhaana wa ta'aalaa gartee duuba Rabbi subhaana wa ta'aalaa nama heeruma barbaadu Rabbi subhaana wa ta'aalaa gartee duuba Rabbi haa laaffisuufi. Akkasumatti obboleettiin teenya takka, obboleessi teenya tokkollee waan jiru gartee duuba alhamdulillah Rabbi isa fayyise, guyyaa 3 guutuu hiqqiffuutu na qabe jee ture, maasha Allah, ammoo Rabbi irraa kaase, alhamdulillahi. Baga Rabbi irraa kaase. Obboleessa keenya sayyoo as keessa jiraatillee hin beeku, Rabbiin baga si fayyiseen jaan obboleessa keenya sanii, maasha Allah. Akkasumatti obboleettii teenya takka ta Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaada hedduu, yaada muraada gartee duuba harkaa na qaba, yaada harkaa بالله كم تستطب القروح ويبرأ جروح الكسير.